kutaa wala dunyaa raan order of tamaratu nageenyi keenya isin akka qabu ashamaa akkam jirtu daawwattoota oromiyaa miidiyaa neetwork oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan sa'aatii kanaan Abrahaam Biruutu isinitti hima. Itoophiyaan sa'aatii 24 darbe keessatti samuuda namoota 1,541 qorattee namoota 150 irratti koronaa vaayirasiin argamu ministeerri fayyaa Itoophiyaa beekse. Jiraataa magaalaa Finfinnee tokkos dhibee kanaan lubbuu dhabuusaa ministeerri fayyaa Itoophiyaa himeetu jira. Biyyattiitti baay'inni namoota COVID-19 yookiin koronaa vaayirasiin du'anii 18 yoo gahan baay'inni nama COVID-19 qabamaniis 1,636 ga'eetu jira. Akka gabaasa ba'eetti 72 darban keessa namoonni vaayirasichaan qabaman harka 300 oliin dabalanii jiran. Kanaafis hawaasichi of eeggannoowwan barbaachisaa akka godhu ministeerri fayyaa dhaameetu jira. Sa'aatiiwwan 24 darba keessa namoonni 4 vaayirasicharraa yoo bayyanatan walumaa galatti namooti 250 ta'an COVID-19 irraa bayyanachuu isaaniiti. Liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa mana maree mirga namoomaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomaniif xalayaa barreesseen qabeensi mirga namoomaa Itoophiyaa xiyyeeffannoo mana marichaa barbaada jedheeti jira. Itoophiyaa keessatti jijjiiramaasiidhaan murtii malee nama ajjeesuun ukkaamsuun odeeffannoo ogguruun itti fufee jira jedha liigii mirga namoomaa gaanfa Afrikaa. Miseensonnii fi deeggartoonni paartilee morkattootaa fi hoogganoonni isaanii xiyyeeffannoo jala jiraachuu eera liigiin kun. Gaazexeessitoonnii fi miidiyaaleen dhuunfaas akkanuma yaaddoo dhiittaa mirga namoomaa jala jiru jedha. Akka lakkoofsa faranjiitti caamsaa bara 2014 mufiin uummataa Oromiyaa eegale Amaaraa fi naannolee biraatti babal'achuu kan yaadachiisu. Dhaabbanni mirga namoomaaf falmu kumaatamni humnoota nagaa mootummaatiin ajjeefamuu fi madaa'uu yaadachiisee jira. Wal'aansoon uummataa sun hooggansa jijjiiramaa kan Abiy Ahmadiin durfamu dhalee jedha. Hooggansi ministeera muummee Abiy Ahmad ji'oota jalqabaa aangoo qabatetti rakkoolee siyaasaa fi seeraa biyyattii furuuf karaa gaarii irra turee jedha. Hidhamtoota baay'ee mana hidhaatii baasee manneen hidhaa lammiilee itti dararaman kan akka maakalaawii cufe. Dhaabbilee siyaasaa waliinis hariiroo gaarii horachuu fi seerota garaagaraa fooyyessuu kaasa liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa kun. Haa ta'u malee jijjiiramoonni hooggansa Abiy Ahmadiin eegalaman kunneen fuulla'aa hin taane jedha. Kutaaleen kibbaa fi lixa Oromiyaa waggaa tokkoo fi walakkaa oliif labsii yeroo muddamaa seeraan hin labsaminiin bulaa jiru. Lixaa fi giddugaleessi naannoo Amaaraa akkanuma aanaan cilgaan kan kaaba Gondar hanga labsii muddamaa COVID-19 hordofee ba'utti labsii yeroo muddamaa jala turanii jedha. Haalonni kunneen hundi sababa mirga namoomaa Itoophiyaa keessaaf sababoota ijoodha jedha. Ministeerri muummee ammaa yeroo muddama isaanii badiiwwan dhiittaa mirga namoomaa fi malaammaltummaa hooggansi duraanii raawwateef dhiifama kan gaafatan yoo ta'u hanga ammaa qondaalonni 60 himatamanillee kaan isaanii himanni isaanii abbaa alangaatiin kan adda cite yoo ta'u murtiin itti murtaa'ellee akka hin jirre eera liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa. Kun ifatti sababa mirga namoomaa jechaa fi hidhaa baroota 2014 hanga 2018 jajjabeessuudha jedhee jira. Mootummaan koomishinii walabaa kan sababa mirga namoomaa qoratu hin hundeessine qondaalota adda bilisummaa Oromoo yeroo cehumsaa achi buuteen isaanii dhabaman kan akka Nadhii Gammadaa, Baqqalaa Dawaanoo hanga Yoonaa Fallin argamne jedha liigichi xalayaa mana maree mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniif barreessen. Waggoota lamaan darban ajjeechaa lammiilee nagayaa irratti humnoota nageenyaa mootummaatiin raawwatamuu akkaan dabalu eere jira. Kanneen keessaa ajjeechaa dubartii ulfaa ji'a ayyaantuu Mahammad jedhamtu irratti Hargee Bahaa magaalaa Qobbootti raawwate akka fakkeenyaatti kaasa. Ajjeechaawwan gara jabeenyaa godinaalee Gujii keessaa fi ajjeechaawwan barattoota yuunivarsiitiiwwan naannoo Amaaraa keessaa fa'illee agarsiiftuuwwan hammeenya kanneeniiti jedha. Gabaasi dhaabbata mirga namoomaa Amnesty International qabatamaa kanneen kan agarsiisu ta'uu hima. Kanaaf liigii mirga namoomaa gaanfa Afrikaa miseensota mana maree mirga namoomaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii sarbama mirga ilmaan namaa Itoophiyaa keessaa akka quba qabaatu hubachiisuu feena jedha. Koomishiniin walabaa rakkoo kana qoratu akka hundaa'u ajjechaa fi ukkaamsaan ilaalcha siyaasaa bu'uureffate kun akka dhaabbatu waliigaltee idil addunyaa mirga nama hundaa tiksuu akka ragga'u jedha liigiin mirga namoomaa gaanfa Afrikaa ergaa mana maree mirga namoomaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomaniif barreesseen. Boorana aanaalee garaagaraa keessatti shanee deeggartan jechuudhaan namooti nagaa hedduu hidhamaa jiraachuu jiraattonni bilbilaan OMN'tti himan. Areero, Taltal, Yaabal, Dubluqii fi Dhaas dabalatee aanaalee godinichaa garaagaraatti rakkoo wal fakkaataatu jira. Dhimma kana qulqulleeffachuuf bulchaa godina Booranaa fi itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenyaa godinichaaf bilbilli isaaniin hojjetu. Ittaanaa itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa magaalaa Yaaballu obbo Soraa Waaqoo loon yoo taate malee namni hidhame hin jiru jedhan. Guyyoo Ariyoo gabaasa dabataa qindeessee jira.
godin borana nala kakkhannena kiyaballo arer dubluk dirre iddilolati fdasfa tumati sabab shani de gartanje dun jiblani dama jirachu jiratonni bilbilan oromia media network tima nama malai dani uya sagen gadan kana nama idan kesa na ya baga nade na kuma de sunin dira nama rabdori kama dubgana ona za dali kudu nama abaga da Dr. Yandel Mohone Jerani Hidani Ismalele Jarrore Guardarero Jarrore Repnama Kram Sara Lale Pande Yayi Dani Kikugi Dani Ida Wangan Jarrani Iyan Lukami Akana Mumat Nagai Dukuni Yohan Umat Kamali Sakali Wata Naminu Juru Mujizuma Godin Borana Gidi Warra Parti Bibuju Jirtana Warra Gumi Miyoi Dan Namu Kujustini Yuan Nyadani Isrim Bulunu Shani Degartani Dan Abawo Shani Degartani Walin Jirtani Dan Nani Nalung kami jadi kaum modun bawa jenah modun mac cuti orang kajir, orang ini lain kajir, mungkin dalam negeri ini lain tu kolam kajir. Wanita jenah kajir injurai injurai asal dia pipi, kalau dia dikau injurai mana? Warak amole negeri ni kabel aja dan kankes haba gada khoni tu khaful durafan gok abah doktor galgalu guyu kune. Versisa university direct awa gores guyu libani. Games si waram belisum moromo durati fresum mau menitai gafif debit enrat diate khatura beliban jatani culu yohal liban kartasin kesa terga musani tu batam. Nama maksud aku nama bukti begini maksud aku nama bukan itu dari nak tahu yang masuk ke dalam dan hasil buku abu kedalam itu kejiran itu dan nama kapal itu rasa dengan jenis ini aku lepas. Amin amin bukti begini aku dan kita jadi kau ini dirham ke soham madal kau saya kata anda. Kebetulan tidak banyak pasien dari apa juga doktor yang disuruhnya ya benar kader buku jadi diri dalam makana diri buku dalam diri pemain terasa di dasar universiti diri dalam bulan yang kau yang boleh suruh dan ya benar. Darah bekerja, eruye, hari tu pasti eruye, jualan resosora, nabi Allah makanan jadi dalam bolanya, ananyo, mandiroba, ananyo. Homi umata kan kulkulle fachuf bulcha bulchis godin boran ab guyo galgalo tif bulchis af nagen godin ichab jambara barra bilbulu simu nisani no jad. Itaanam bulchin saaf nageyn magali yaba loab surawak ummak magali saani namni siyaasani amtokolleena kinjirnu timon. Yolon taat malak magal khayna namin ubiratir amtokolleena injirja chuwaan jilan ka mormaad. Jumlah wario abba jerman anggeri oromia media ni terkeras ini ben. Siapa? Kami mana kerap dah. Madah liabal lokeza tu mati bagi nanit amu khomat sudra abba gada khoni tu khafud durafan gua kerap jabalakan amu sedunia bagi asud dubata mama dia. Mesti nama dan mesti bukti nama kerana liabal lokeza ni dan mesti ham dia dan yang ni ni tu betul nombor mu. No no sama dengan nombor. Liabal lokeza tu mungkin ya abba gada apa nama mu tu mu murme malay cipta di bilat ayur ke injuru ini kan kapa mu mati dubata. Ya di nama waktu bilbil media lefkin nalogi kabar cufa dandaje cuna kunukul kulle sanif balik fura cuf kopau kajir abba gada boru guyu bilbil abang gada khoni tu kun doktor galgalu guyu kun edamun ufmir kanez. Odol fakatun godina ragiba anamal kabal oti humno thna genya motumati namoti nagahedun mana ati gurama kajran jira toni na nicara dubifne nimu. Namunnya nama kabar loti dalam kurnen maka misensa ada beli semua orang motifik erotin kali nama nyota ura calati kali hidama jiran hawa nak kata anis namunnya ane cerda dubifne dubatan jiran wajib beli cinta fna genya nama kabar lo namun ane cati tu atam kurnen guru mani motumma anggora busufi wara soch ani jera udi musa gabas dibatak. Godina harargeba anamal kaballo ke satti namonni nagaye dunka mana genyamotum madatin hidamani akajiran namonni nanni charra oromia media networkin dubbise komachati jurum
Buruma kanan namoonni aanaa malkaa balloo keessatti hidhamanii jiran irra caalaan isaanii haadholii ta'uu kan himan maatiin qeerroodhaatis hedduu mana hidhaa keessa akka jiran namoonni naannicharraa dubbisne ni himu. Aanaa malkaa balloo keessatti haalli ammaan kanaa rakkoo guddaa jira beeka. Galgala kanuma karaa deddeemanii fi gadaa 12 irratti hundi addaa fiinii fi hundi isaaniitu karaa gabruu nama kutaa jiran beeka. Sababa miseensa waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan godina Hargee baanaa malkaa balloo magaalaa Haroo irraa ji'a takkaan duratti qajeelcha poolisii godina Hargeetti dammee baanee miti. Ergamti baan hin booda maatii keenya qabanii aadaa maatiidhaa aadaa mana keeyyaa sun taate ji'a ilmoo daa'ima ji'a 10 waliin qabanii mana hidhaa jirti. Yeroo ammaan tana haati yaayaa Abdullaa Tajaajila Tufaatumaa Suleelleen nama umriin isii amata 60 oliiti. Yeroo ammaan tana ilmi keessi dhufu malee baatu ja'anii isillee qabanii waliin mana hidhaa jirtanii mana hidhaadhaa jiranii jechuudha. Warri jaajatti qabamanii magaalaa aanaa irratti hidhamanii jiran gara nama 80 ni ga'anii lakkoofsaanii mataa isaanii gara hunduu yaadallu hanga tokkorraa yaadallaa warra baay'een isaanii warra magaalaa bareedaatii fi shawaabarri irraa qabaman haadholii fi abboolillee ni jiranii kanneen duraan waraana bilisummaa Oromoo turan baroota 1990 takka ture jechuudha. Namoonni godina Harargee ba'aa aanaa malkaa balloo keessatti hidhamanii jiran kunniin maqaa adda bilisummaa Oromootiif qeerrootiin akkasumas maqaa biraatiin hidhamanii jiraachuu kan himan namoonni Oromiyaa miidiyaa neetworkiin naannicharraa dubbise. Manni murtii namoonni kunniin akka gallakkifamaniif ajaja dabarsus warreen aanaa akka didan dubbatu. Warreen kana godhaa jiran warra muuxannoo nama gabroomsuudhaa qaban kanneen duran Jamaal Adamii wajjin biyya kana gaggeessaa turanidha. Fakkeenyaaf amma. Haala yerootti wajjin wal qabatee isin miseensa abaawootii ja'ameeti namni kun tokkolleen waan addaa kan miidhamee tokkollee kan hidhamaniifis tokkollee kan qabatamaniifis gara mana murtiitti yoo dhiyeeffamaniis wanni irratti himatan hin jirtu manni murtiitti yoo dhiyeessanii manni murtii bilisa jeenii jira isaanuma kanaan akka gallattan jeenii jira manni murtiidhaan mirga wabii mataa isaaniitiin akka gadhiifaman jeenii jira raawwatamuu hin dandeenye jechuudha wanni kun. Haalis qawwee duraan jabeessitan qabdan. Baasiidha. Haala baasii reedduu warra daawwitii isaatiin ajjiin biyya alaarraa warra eertiraarraa seenee mootummaa waan gurguddaa sanuma garagalanii qabanii hidhanii dabalchaa jiranii reedda. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaafi nageenya aanaa malkaa balloo obbo Abdurazzaaqamiin ammoo gama isaaniitiin. Guyyaa mootummaa qoqqachuudhaaf mari'atanii dargaggeessaan bareechiisanii warreen qabsaman gara nama 10 warreen to'atamanii jiru magaalaa bareedaa fi dhagaa ballottiifi. Humni kun ammoo hojii kanaa seeraa qabe isaan paartii dorgomu ta'anii osoo hin ta'in humnaan mootummaa jiisina jedhanii warreen qabsaa'anii waraana abaa'oo duraanii ta'anii warreen tiraayis galan ta'ee kuma ati jette humnaanii mootummaa jiisa jiru kamiyyuu seeraan to'atamuun dirqama ta'a waan ta'eef kanaaf kallattii sadiin hojii nageenya gaggeeffamaa jiru jira kaan ammoo osoo warra makamuutu karajaa. Magaalaa Naqamteetti roobii darbee poolisiin magaalattii tokko qaama hin beekamne rasaasaan ajjeefamuu bulchiinsi magaalichaa himeeti jira. Hanga ammaattis ajjecha raawwate kanaaf qaamni itti gaafatamummaa fudhatee hin jiru jedhame dabalataa Tagganyee Daaqaatu erge. Haalli nageenya magaalaa Naqamtee kan yeroo kamirrayyuu ulfaataa dhufee jira. Magaalicha keessatti qaama hin beekamneen ajjechaan yeroo adda addaa adeemsifamaa jira. Haa ta'u malee ajjechaa kanaaf hanga yoonaatti qaamni itti gaafatamummaa fudhate hin jiru. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Naqamtee keessatti poolisiin tokko yeroo ajjeefamu tokko madaa'eera. Kanarraan wal qabatee haalli nageenya magaalichaa haala ulfaataa keessa ture. Dhimma kanarratti yaada kan nuuf kennan kantiibaan bulchiisa magaalaa Naqamtee obbo Bariisota Masgeeniin bilbilaan dubbifnee jirra. Isaanis akkas jechuun yaada isaanii nuuf kennani. Tole yaada naalaachuuf yommuu ta'u keessaniif dursa galatoomaa jechaame haalli rakkoo kaleessa magaalaa kana keessatti uumame ka'umsi rakkoo sanaa maalidhame obbo Bariisoo. Otoo ka'umsa isaa barre nuti hundeerraati qorichatti barbaaduun hin danda'ama ka'umsi isaa hin ajjeessaa hin baqataa hin badaa hin du'a dhiigni namaa fi magaalaa kana keessatti yeroo adda addaa nageenyaan ni soomata eeguun uummataa eeguun mootummaa kanaaf iyyuu mootummaan kophaa isaa immoo nageenya eegee hin danda'u nageenya isaa kan eeggatu hawaasa bal'aadha mana sanii guddaan biiftuu guddaan hawaasa bal'aadha kan du'e poolisii tokkommoo madaa'eera kanaaf eenyu ajjeese maaliin du'e kan jedhamu immoo hirmaannaa hawaasaatiinis hirmaannaa qaama nageenyaatiinis qaamni gaafa qoratamee bu'aan isaa baramu walitti himachuudha.
kanaaf amma itti gaafatamummaa isaa kan fudhateen jiru jechuudha. Adamsa jeese jechuudhaaf yakka wanta ta'eef yeroo mataasaatti qorannoo mataasaatiin isa suuraa kan argatu karaa qaama qoratuuti malee karaa qaama bulchiinsaa miti murteessuuf bu'aan jechuudha. Hambisuudhaaf mootummaan halkan guyyaa mariisisaa jira, uummata mariisisaa jira, qaama nageenyaa bobbaasaa jira. Itti gaafatamummaan jalqaba hawaasa hubachiisuudha, olaantummaa seeraa kabachiisuudha. Kana keessatti immoo gabaa keessa dhaabatanii kan ajjeesanii badaniin immoo. Mana tsarii ittiin argamu tokko mana tsarii rabbiiti. Kan lammaffaa immoo hawaasa naannoo sana jirudha. Kanaaf iyyuu hawaasa naannoo sana jiruu fi namni dhimma kana hubatee jiru yoo jiraate eeruun mareen gaggeeffamee karaa qaamota kana qoratanii dubbii kana iddootti godhanii kan nama ajjeesaa jiru eenyuu kan jedhamu sun beekamaadha jechuudha. Biyyi keenya kun dhiha Oromiyaa jijjiirama kana keessatti keessumatti naannoo Wallaggaa naannoo naqamtee kana akka namni du'aa jiru akka namni garmaleessuu kanaa jiru beekamaadha. Kan immoo hawaasa hin jennu hawaasni nagaa barbaada bitooma barbaada. Fakkeessatti egaa olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf ammas taatee wanta aan karbu akka mootummaatti hordofamaa jira. Qaamni nageenyaa qaamni hin ilaalu hordofamaa jiru bu'aa isaa irra gaaramuu ilaaluun gaarii ta'a jechuudha. Oduu maddeen alaarraa arganneen fincila uummataa akka biyya Ameerikaatti torbaan lammaffaaf deemaa jiruun qaamoleen nageenyaa mirga miidiyaalee sarbuun gaazexeessitoota miidhaa jiru jechuun jaarmiyaaleen mirga miidiyaaf falman himatani. Ameerikaa qofa keessatti gaazexeessitoonni 120 caalan na jalaan itti tuqaman kan jedhu jaarmiyaan kun bulchiinsi Doonaald Tiraamp wal'aansoon miidiyaalee waliin godhaa jiruun ofumaa of miidhaa waan jiruuf adaba qabaachuu qabaa jedhan. Oduu biraatiin bulchaan kutaa bulchiinsa Minnesotaa Tiim Waalz gaazexeessaa CNN Omar Jimenez kan jimaata darbe poolisootaan hidhame ilaalchisee kallattiin CNN irratti dhiifama gaafatanii jiranii guyyoo haariyoo gabaasa maddeen garaagaraa qindeesse. As police crack down on the protests, journalists have also found themselves being targeted. Ejjecha namichi gurraachi Afrikaa George Floyd ittaan sun fincil didda uummata Ameerikaa godhamuu jiruun qaamoleen nageenya mirga gaazexeessitoota sarbanii haleella raawwachuu jiru jechuun dhaabbilee mirga pireesiiti falman koomatan. Reporters Committee for Freedom of Press, Reporters Without Borders if the Committee to Protect Journalists warri jedhaman kun faan ibsa gamtaan baasanii. Guyyoo sadeen darban qof keessa poolisoota Ameerikaa gaazexeessitoota. Tiriir mormii kanarratti argamanii gabaasa turantumu waan jedhu dabrii morokeetti fuulirra dhukaasanii ijoohaan ilballeessu dabalate dhiibbamtu miidiyaarraan ga'uu jiran jechuun himatan. Aleella poolisoonni mirgadda miidiyaaleef gaazexeessitooti seeraan qaban kan cabsuuf godhuu jiraniin jabdu yaaddomnee ka jedhan jaarmiyooti kunen. Walabummaan pireesii ka seeraan kennama kabajamuuf jabeessine gaafan jechuun Doonaald Tiraampiif kaabinoota isaatiif waamichi dhiheessan. Aleella 125 ka eegiriiri kun jalqabe as godhameen gaazexeessitooti 20 caalan Ameerikaa keessa yoo hidhamanii hedduun isaanii immoo gaazii mimmaaniitiif rasaasaan hadhamu irra guddaan Committee for Protection of Journalists Joy Simon Miidiyaatti. Miidiyaaleef gaazexeessitoota hojiin isaanii ta dhugaa uummata tiksuuf malee dhiibba kamuu muufii mitii kajar gareen kun dhumirra seerri finciltoota gurguruuf godhamu kamuu gaazexeessitootni ilaallati jechuun dhiibba tokko malee gaazexeessitooti poolisaan qixxee bilisaan socho'anii hojii isaan hojjechuu qaban jechuun gaafa. They sustained injuries to their arms, neck and face. Bulchiisi Doonaald Tiraamp uumam isa irratti hiyyib qof waan jaalatuuf gaazexeessitoota kinyaaphaatti ilaalcha jedhe jaarmiyaan mirga miidiyaati falme dhibiin Reporters Without Borders. Doonaald Tiraamp wal'aansoon inni miidiyaalee waliin godhuu jirbadii sariifachiisuu waan jirtuuf gaazexeessitoota kabaja hojii siyaasaa iftoomin qabdu jechuu qab jechuun akeekachiisa. Oduu biraatiin waamichi garee mirga gaazexeessitootaati falmit godhuu jirtuuf deebii ka kenne bulchaan kuta bulchiis Minnesotaa Tiim Waalz. Gaazexeessa CNN Omar Jimenez ka jimaata darbe poolisooti sayid kallattiin CNN irra ba'ee dhiifama gaafachuu waan midhaadduu jedhan. Gaazexeessaan kun jimaati dabre hiriir mormii kuta bulchiis Minnesotaa dirminaa poolisii godhama turi irratti adoo kallattiin gabaasa jiru poolisiin qabdee. Why am I under arrest, sir? His crew was also arrested. Qaabamu isaatti taansa ogeessa kaameraatiif qopheessaan isaalleen bira dheechuu hin dandeenye jechuun waliin waajjira poolisiitti ergaman. Taate uumamti kanaaf pirezidaantii CNN dursa dhiifama ka gaafate irra guddaan kuta bulchiis Minnesotaa Tiim Waalz. Kallattiin CNN irra ba'uun gaazexeessa kan dhiifama gaafate akkan jechuun galatoomfama. I was on a call with CNN President Jeff Zucker, who demanded to know what happened. I take full responsibility. There is absolutely no reason something like this should happen. Calls were made immediately. This is a very public apology to that team. It should not happen. And I want to be clear for those of you who are listening. Gaazexeessa CNN Omar hojii ogummaa isaatiif baay'ee galatoomfadha. Waan hubatteellee akkasuma dabsi irratti hojjetameef baay'ee gaddi jechuun gaazexeessa kan gara qulqulloomsa. Cufaafu duuba ajjeecha nam gurraachi Afrikaa George Floyd ittaan sun Ameerikaa dubbii waan jabaatti fakkaata. Mormiin uummata ajjeecha nam tokkooti.
latin america jal qabda ma europa africa america fe shafa cuf khesa jabesani mormu walqittu malma namati flolu jer corona ambaqu mata tilafdu fe fi wande bi fakkat trump challe samata buse bulcharangudda yatura komani fanke qamo jer o mati akgalana dangalay ba umotum magutu adunya arawana wante tabdatu fergada bar surra targamo gazit esitotille no matwali jer a day earlier in minneapolis a cnn reporter was handcuffed while broadcasting live. Press! Press! UN Special Rapporteur Agnes Callamard said. Datota OMN uduwan saati kanaf qabanne golam necirra qopileen OMN netufu an ojin saati uduti wulitibna erogari kabadda.